Odeeffannoon galgala kanaa Roobeelii poolis xaabiyaatti kassasamee waraqaan itti kennamnaanii eenyu hati jedhee tarsaasee Abeelitti agarsiisee maaliif tarsaastee maaliif achidhattee wanta siin jedhanii dhaggeeffatiinii sagaleen kenniin yoo jettu ganneen itti dubbattee isaan yoom gaarii yaadanii beekuu jireenya keenya jeequu yoo jedhe dubbatee ashama akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan akkama waltan siniin jechaa. Egaa gooliin heegalee mo'atamanii waan hin jirreef qixuma jiru waan ta'eef amma nuti hin dheefnu yoo jedhanii egaa kutatanii muratanii ka'aniitoo jiru. Abeelii eenyu bakka akkasa buusee waraqaa gaa'eessaa akka inni fide hin beeknu. Egaa poolis xaabiyaadhaa jedhaniitoo jiru. Wanti waraqaan suni dubbifame yookiin immoo banamee hin jiru. Roobeel immoo taataarsaasee achi lafatti gadi ishii darbatee jechuudha. Kami wantumti isaa menuu galuu didee nuuf galuu didee wantumti isaan hojjetan iyyuuti. Haa ta'u malee Abeel akka jechaa jirutti Roobeelii harrafachuu didee mana Abrahaam keessatti akka barbaade ta'aatoo jira jedhee jechuudha. Abbaa dhimmaa ta'ee bakka Abrahaam bu'eeto jechuudha. Waraqaa fidee kinoo haala kanadhaanii kassasamteetta jedheen jechuudha. Asirratti Abeelii ati jireenya hin qabdu jiruu hin qabdu jireenya keen jiraattu takka jireenya Ermeellaa takka jireenya Abrahaam takka jireenya Ruuttaa jiraatta jechuudha. Osuma kana jettuu jechuudha barri sitti dhumee jechuudha dhalchuu akka hin dadhabne adaraa kee ofitti deebi'i gara sanatti deebi'i gara jireenya keetitti deebi'i isiin jechuu jaalanna jechuudha. Maalidhaan akkana qooyme eeshika. Osum kana jedhanu Roobeelitti segaa kana duras gannitti meetture jechuudha. Roobeel ofaa eeggatu Abrahaam caliin jedhu jedhee jechuudha. Kana gidduutti dhufanii gaafa jedhanii kana dura ganni sitti meetoo jira. Roobeelittis immoo sitti meetoo jira barreessinee jirra miseejii ati garuu dhaga'uu hin dandeenye. Kanaafiyyuu poolis xaabiyaatti barbaadamteetta waraqaa kinoosa kanadha. Mana Abrahaam keessa akka barbaadde ta'aatoo jirta. Manni kan Ruuttaati. Kaffallee jiraachaa jirra yoo jedhu kan inni dubbate jechuudha. Hanga kana dura jechuudha Ruuttaan edda dhuftee guyyaa 10 waan ta'edha. Manni kiraas kaffaltan hin jiru inni tokkoffaa jechuudha. Mana kiraa kaffalaa jiru Abrahaamidha jechuudha. Hin sobiina. Inni biraa immoo mana biraa yoo kireeffattee jiraachuu hin dandeessu. Hanga kanaatti isin deemsisu maalidha? Waliin haasa'uu hin barbaachisuudha. Ati kaleessa maal jetteen Ruuttaadhaanii? Bu'aa dhuftee bu'aa deebitan jenneeni sirra immoo darbee Ermeellaanis akkas jetteeni inni kun maalidha jennaani inni ishinnaan jettu sittin dhaga'amu siif inifuuyi kan maalidha waa'ee kan shibichaa haasofte anis nama dhameen ishinnaan jettu natti dhagahamaa piroosesiin kee inni kana duraa sii xumuramuu didee siifan xumuranaan jette innis immoo yeroo cidha isaanii dhaquudhaaf jedheen Dubaay galuu dadhabeen kufee nan kufee dhekaa. Gaafa sin darbitan nutti agarsiisu wayinee birrii yoo tibi'e waanuma taatan iyyuu si wallaalchise dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Omaan jettan Ermeellaanis viidiyoo hojjetamuu ofishiitiif hojjetaa jira. Hojiidha kan isaan qabatan jireenya miti obboloota wanti isinii galuu qabu diraamaadha jechuudha. Roobeel wanti kassasamee hin jiru. Otoo kassasameera ta'e Abrahaamtu mana koo keessatti lafa natti dhiitte akka dhala koon arganne na goote haadha manaa koorraa na fageessite kan biraa immoo dhiisiti ushummaa manatti naa fidde kan maaliiti jedhee osoo hojii bakka cubbuun taaniin hojjanne ta'eera ta'e Abrahaam ija baasee itti dubbachuu qaba. Kaleessa Ermeellaa erge har'ammoo Abeel erge barummoo Buraat erge Buraan eessa raqe qoyi jalallee isa biratti deebi'e moo akkam eessa jira calleedha samuuna kana argeen beeku jechuudha. Abeel mata siifachi kaate jechuudha wayinii otoo bijaamaa kennineef iyyuu tokko arginuu fi laakaanee uffatee akkana bahee xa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 
jedhame barakana hafeera hoduun barakana affeera bakka baratti dubartiin kutattuu taate baratti dubartiin jabduu taate baratti dubartiin aasaa barte ata siifachi kaattee takka irmeella jette takka ruuttaa jetta maalidhaan akkanaa
ganniin goolii kana keessaa bahe sirraan bareedu isaanii xibbaa xibbee qabatu jechuudha si galeera kanaafiyyuu ati nama guddoodha mana kee dhiistee ijoollee kee dhiistee uftee isaan gidduudha bahi ruuttaan waan gootu beetti ruuttaan immoo jechuudha ganni amansiisteettiin wanta ta'eefi eddanni dhufeeyyii kanii sinii iyyaatoo jirtanii kaleessa maal hojjechaa turtan maal keessa turtaniiyyuu jennaanii ermeelaan haala sanaan taasaa turteennaan ermeelaan hin caaltin jedhuun ermeelaan hin caalti wanta caaltuufidha jaalala waan beektuufidha Abrahaamidhaan fudhatteetoo jirteennaan ishii maaliin goone sin ermeelaamee abbaa mucaa ishiitii fudhattee jennaan bakka hin caalteedhaan fuuldura dhaabbatee dubartii guddoo kana bira dhaabbatee jechuudha yoo daa'ima fakkaatte koo ilmi ishee amma kee ga'uu ga'eera Abeel safuu beekaa safeeffata beekaa tarsaa saqqititti ishii godhe Roobeel kanaan achi dhaabbachuu hin danda'u jedhee biraa kute baga biraa kute dhugaa rabbii maali Abeel maali sawuyyee Abrahaam dhugaan sin hin jedhame shoora isaan taphatan kana keessa mee waan tokko ittiin jiru waan tokko takkirmatti godhata Abrahaam wanta ta'u laala Abrahaam poolis xaabiyaa dhiisaatee jechuudha dhugaan sin hin jedhela maqaan poolis xaabiyaa yuun dhawu dheeraa sin kasa jedheeraanii itti dubbateera Roobeelitti hin dubbanne kana duras kan odeessaa ture ganni waamee ofaa eeggatu mana Abrahaam keessatti akka barbaade ta'aa jira Abrahaamii obsa gaafa fixate maal ta'a kan jedhe isa jechuudha Abrahaam irmicha tokkoyyuu tarkaanfatee gara seera dhaqeen beeku inni kan dhaqu dubartii bira jechuudha isa iyyuu dubartii kan fiduuf hiriyoota isaanii isaantu fida jechuudha jalqabaas immoo Abrahaam jechuudha mee ani eddan Abrahaamin ordofu jalqabee gara waggaa 4 jechuudha waggaa 3 waan akkasidha garuu jechuudha ani dubartoota ni sin jaaladha jedheeni in ergine jechuudha ofuma isaaniitiif bakka sin jaaladha tokkommoo kana dura waggaa kana yeroo meerii fa'i biratti ruuttaan baddee jechuudha heyyuun jechuudha haadha sharkaa ishii tumanii wanni fa'i bucheen fa'i jechuudha achii booda iyyuu qamisii obboleetti isaati fuudheetti kenne qaxxali gali biyya keenya keessatti dubartii yoo dhufte kabajaan galti gali jedheeni galche jechuudha innasa kanadha himanna nyaame sinitti araaramu ana Abrahaamidhaanis argee asoofsiisuun barbaada jette ganniini yaada isaanii wakabu isiniin jedhanne biraamu jechuudha tinsuu Alaazarii fi haadha Alaazar wanta ta'aa ture mana isaanii keessatti argataniitu kaleessa otoo isheenii qoricha gubbaatti nasannastu waraabaniitoo gadi dhiisaniitoo jiru jechuudha viidiyoo ishiin garuu nuti liyyuu jechuudhaan iyyuu qoricha xonqolinnatii wayiiti moo maalidha jedhee keessa kootti yaadaan ture jechuudha haa ta'u malee garuu ishiin qoricha kiniiniidhaan raftinatti fakkaate isaan irratti farafarsee fi maaliif sababni isaayyuu na raffisuu na dhoowwitee halkan na raffisuu boqonnaa na laachuu diddee akka isheen raftuuf jedheeni kanaafiyyuu halkanii guyyaa na jeetti boqonnaa naaf hin laanne ati si har'a ganamaan na kaastee akka barbaadetti natti haasawaa ta'u turte omaa tokkoyyuu hin fedhu nan deema haati koos dhageesseetti jettee jechuudha dhuga dubbachuuf ana jaartii kana baay'ee tokko na gaddisiiste maaliif akka isheen namni gaa'ela dhala isaatii iddoo qabatee bareedee ija godhatee nagaa argatee kolfa argatee jaalala argatee akka jiraatu barbaada malee namni kamiyyuu akka ittidhaanii akka bibittimu hin barbaadu jechuudha ishiin garuu jireenya ishii balleessuudhaaf dhaloota ishii yookiin immoo ijoollee ishii mana ishii gaala shigattee dhuftee mucayyoo gaala dhaabbattee ganaa ji'a 2 hin geenye ibiddarra keessee balgootee ta'u gubdee jechuudha qoricha sanagaa ishii nyaattee akka raftuufidha kan ture ishiin immoo nyaadhu jette kaameraa himaaniidhaan immoo ordofi waan ishiin gootu waraabiyyatti ittiin fakkaata jechuudha gaa kaleessa sana jechuudha jaartiin nyaadhu jette nyaadhu nam Alaazar nyaadhu jette sana booda maalidha
jettee gaafa ishiin haasoftu Alaazar fuudhee nyaachuuf gafa nyaatiin jetteeni nyaachuun qabdu jetteeni inni booda bakka nyaateen kufee jechuudha. Viidiyoo sunis waraabame. Viidiyoo sana maaliif waraabdee poostii goota ani ni ilaalu isumatu waraaba isumatu poostii godha kaameraa imaanii godhee kaameraa imaanii isaallee haasofsiisee wanta akkana hin barbaachisu ta'uu wanta hin qabne kanatu jettee yeroo akkana nama riisisi ati garuu waliigalteen kee maammi faana ture anis immoo baruun qaba jedheen jechuudha. Haala sanadhaan sana booddee baqqaa'ee mucayyoo haasofsiisanii jaartiin hin jilbeeffattee hin kadhattee jechuudha. Yeroo kanatti hin barbaadu kan garaa kee keessa jiru baafattee akka barbaaddetti haasoftee boqonnaa na oolchitee sammuu koo gadi gallakkisuudhaaf namni gaa'ela dhala isaatii bareechuudhaaf malee ati garuu gaa'ela diiguudhaaf kan mana kee gattee dhala kee gattee dhufteettee bakka baay'ee tokkoon boochee dhiifama gochuu jennaan dhiifama siif hin godhu hani abadan dhiifama siif hin godhu barachuu hin dandeenye boqonnaa argachuu hin dandeenye akkatti neeyyisiiftaa ganamaaf galgaleettee jechuudha akkatti ishiin bochu. Akkatti ishiin bochu dhugaa rabbii akkatti ishiin bochu ani dhugaa dubbachuudhaaf viidiyoo sana yeroo ilaalu emimmaan konfitaadha dhugaa rabbii emimmaan jechuudha. Salphattu dhugaa rabbii ishumti jechuun kan akka shiitii kan ishiidhaaf ta'u abdiyeetidha walitti dhufeenya garaa garaatiidhaan bakka kaleessa nagaatti agarsiistee maqaa baastee fi yeroo isaan jaalala keessa jira yoo walitti bu'anillee bilbiltee fi walitti deebisaa jechuudha. Dhugaa jaartiin kun iyyuu sammuun ishee jechuudha naganatti hin fakkaatu jechuudha. Inni illee jedheera miseejidha waan baay'ee jedhamee abaaramteetu jirti osoo haadha keenya taatee hojjettanii yaaddaniittu warri maati maal taate naan jettanii naa yaaddan baay'ee tokko galatoomaadhaayi ani ishiin kana gooti jedhees iyyaanne ture. Wanti ta'uun hundumtiyyuu ta'eera ani immoo yeroo darbee mana hakimiin ture mana hakimii sana keessattis immoo waan hin jedhamen qaba wantoota nyaadhullee addanaa baasaniiru yeroo muraasa qabdanaan jedhaniiru garuu an ofitti moruu hin barbaadu jedhee bakka inni baay'ee tokko naasa'ee baay'ee tokkodha waan baay'ee dubbate boodarra na jalaa saaqa nan deema nan hin deemte sayyuu nattu nagattee deemtaa iddoo kanatti. Namni gaafanne bakka jaartiinis jilbeeffachuu barbaadde maal jechuu barbaadde abadan abba barbaadde jilbeeffadhutti dhiifama gaafadhu achumatti haati kiyya dhageesseetti haadha kiyya biraan deema jetteen bakka boodarra jechuudha giddumaadhaan mucayyoon tasgabbaa'uu hin dandeenye obsa ishii fixatteetti wanta ta'eefi sana booda bakka gidduman eeshi bakka siyalaan saaqaleeni balbala jalaa saaqee duuba baay'ee kaatee kadhatee bakka maaliifidha duubatti deebi'u bakka eeshi akka dhibbatti nan beeka akka waan baay'ee taate nan beeka isa kanaafiyyuu dhiisi bakka namna jennaan abadan jettee jechuudha yoo danda'amaa ta'e naa bilbilii kallattiilee garaagaraan sin dubbisa kanaan achitti abadanii jettee jechuudha. Ani waatutti godhame dhugaa rabbiin malee nagaa miti jaartittiin jechuudha xabala seenuu qabdi gaafa jalqaba jechuudha mana ishii keessatti gaafuma ka'e hojii hojjedhu jetteen sana maal hojii kaameraa naa qabattee ishiin yoo shiidhaaf yoo amaatiidha wooti haadha ishii yoo miti akkatti mucaifachuu maaltu fide maaltu akkana gochuu ishii barbaachisa. Kanaafuu jaartiin sun nagaa miti qoratamuu qaba seexana wayii gidduu galee jechuudha. Ishiin immoo ani marzanyaa miti ani qoricha gootuu miti baay'een keessanii qorichatti gooteettanii kan naa bilbilanis jiru kallattiilee garaagaraadhaan waan baay'inaan jedhamaatu jira ani garuu sana miti yoon immoo qorichatti godheera ta'e ishoo baganatti godheette jechuudha. Bagan taasise maaltu dhufa eeyyaa dhakeetti qoricha kenneera jetteen jechuudha. Ishiin lakka dhiphina sammuurraan kan ka'e boqonnaadhaa buushiirraatiin kan ka'e nyaattee na irraa xiqqoo shaa boqottu ani aaran galfadhaadha jechuudha. Sinii galeera waan waaqota amaatii akkana sinirraa qabu gaasinin jedha sinirraa qabu innaa gaafatti sittanis of eeggadhaatiitti siqaa wajjiniin qalladu wajjiniin taphachuu achi kaa nama gaa'ela keessanii wajjiniin taphadhaa qallada namni gaafa keessa sin barte jechuudha boqonnaa siniif hin laattu iddoo siniif hin laattu sinirratti ba'uu barbaadde jechuudha isa dhugaan sinin jedha na gooftaan koo sinaa eebbifama shaalom.